Wiima qaba garuu hin ta'u jedhee yaada malee. Natti heerumuu? Ee. Amalli kee akkami? Hinaaffaa minaaminii kana qabda an dubartii hinaaftu hin jaaladhu. Ee. Waan kiyya irratti ni naafaree laazima. Kee bichaa mitiree nama lama walitti qabdani. Hin beeku naaf hin galu garuu kun amma ibsuu hin Ka danda'u. tokkocha qabdu gaafa tokkocha kophatti qabdu yoo hinaaftelee rakkoo qabu gaafa irtaa wali qotatan maaltu si hinaafsisa waa kee qofa. Ndi. Kalaas rakkoon qabu atummaan na fuudhi rakkoon qabu maaliifi mo'achuu danda'a maaltu beeka kiyya ta'uu dandeetta. Akka. Tuuta keessa. Akkamiin maalirree siin galle moo? Naan galle. Mootummaa fonqolchaa ta'ee yoo irra oole maaltu beeka? Si fudhachuu danda'a. Here. Heera. Muuxannoo qabdaa duraan. Sirriitti. Garuu waanuma arge irratti yaaluu waan hin barbaanneef malee hojii kiyya. Waan ija si guutu dhabde egaa amma. Ka taa'aa jirtu fagammaa waan ija si guutu Allahu dhabde. akbar Allahu akbar Allaanani kaateen salaat ture. Allahu akbar Eh? Reef azaana baane baafatanii. Silkii saayilantii godhadhu kaa. Allahu akbar Kalaas kalaas. Allah akbar Allah akbar. Salaattee ganama. Zuhrii salaata subii. Salaata ee maaf hin salaan? Naa mucaa tokko as jalaa hin dhukkuban salaata hin qabdu dhanaan ja'aara. Ollaa keessan gala. Akkas hin jiru ollaa wayiitu hin qabu ani ollaa ollaa basaastuu hin qabu ani. Nagguu akkas naan ja'aara ollaa kee galaa. Safara kiyyaan jiru. Gibbii tokko keessa gallaarra salaata hin qabdu. Eh? Laa laa. Hojii kiyyaa miti kun namni salaata kiyyaa fi jireenya kiyya namni beeku hin jiru. Ollaa tokko illee miti lakki nuti. Si gurguruure hayyee? An sitti heerumuu barbaada namaa dabarsitee na kennuuf yaadda? Laa jaartii lama hin danda'u dhiifama wajjin. Ara asli odoo akkana jirtu moo nama lama hin danda'u jechuun sheem hin jedhin abboo ilma arsee taate. Laa laa laa. Akka ofii bulan malee akka ollaan bulan lubbu waan gubachuu hin barbaadu. Inni Hiyooteen baxaam woddaalo ciqiciqii nadhoo hin danda'u ani. Sin cacaacaqa waa tokko rakkoo takka hin qabu. Laa dhiifama si gurgura yoo si ta'e biddilimsii takkaa lama uffadhe. Namni naa ta'u waan jiru hin fakkaanne si malee an akka laaletti. Hin jira hin jira kana caalu baay'ee jira. Dhiirri mana mana jirtii bar dhokatte. Hin agarre ree ijji tuni akkami sima bicha argiti. Aanaan sii fida maal rakkatte? Fidi kaamee yoo ka dhufu ka akkamtu dhufa ani dhiiruma argetti illee yeroo hin barbaadu. Ijoolleen dhiiraa singiliin hundi keessan foloo godha 10,000 haa galtu. Singiliidha jedhanii kunoo. Maashaallah. Ani ofii kiyyaan qabamne dhalaa magaalli daabboon isii baay'ee mi'aa jedhan aboo. Akkas jettee haasofti ijoolleen dhiiraa qaawwaa gizee teennu. Online irratti miti qaawwaa kana gizee teennu. Achi maal jedhaniin suqqajaa kana ganama galgala galgala gizee teennu gizee dubartii haamatan hin dhagaa beektaa ijoolleen hin haasa'an waa'ee keessan kana gizee haasa'an. Magaalli dubartii magaalli maashaallah jedhan. Maali? Akkasi dubartii magaalli maashaallah jedhan. Rubii kiyya nagarra nama guddaadha. Foloo godhaa hundi Na keenya. fuudhi kaa. Maal rakkoo qaba? An jaartii lama fuudhuun barbaadu. Kana qacoggaarraa nuti ta'ee manatti nu hambise. Nageenya kiyyaaf. Nageenya keenyaaf kee bichaa eeggattaati. Ciqicciqii dubartiin danda'an yoo lama taate mataate dhukkubsiti. Yoo tuun yoo achi dhaqxe fuula guurtii yoo achi dhaqxe fuula guurtii maaluma akkanaan nagaye. Akkasitti hin guuru akkuma amma na agartu kanatti jiraatta na wajjin. Yoo ati nagaa taate guddoon nagaan taatu gaaf guddoon nagaa taate ati nagaan taatu dubartiin mataan isii Guddoon kalaas ani keessa dubartiin jallattu u jedhanii bar yoo hin qajeelchinanii cabdii jedhan. Kanaafuu jallattuma takkitti rabbi kana kitaaba jedhe rabbi jedhe cinaacha bitaa kanarraa waan uumamtaniif isin uumamaan jallattuudha. So jallina qabdanii anumaa isinii gochuu hin danda'u kanaaf takkitti ma wajjin jiraadha ammatti si gurgura.